Il makayo dargaggeessa kaayyoof jiraatu sanyii milki yeroo hundumaa bakka jiraatutti nama qalbi qabeessaa fi ilaalcha gaarii qabudha. Yeroo hundumaa gara gabaa gaafa adeemu waan barbaadu suuqii tokko bitata. Gabaa keessaa namoonni jiranii hunduu yeroo wacanii inni callisee keessa darbee gara suuqii isaa adeema. Yeroo hundumaa gabaa sana keessa qaxxaamuree waan adeemuuf namoonni sanyii kana sirriitti baran. Sanyiin dhaabatee waca hin dhaggeeffatu callisee keessa darbee adeema. Yeroo tokko namoonni karaatti ba'anii waa gurguranii sanyii arganii waa nurraa haa bitu jedhanii waaman. Sanyiin garuu hin mil'anne. Akkaataa jireenya isaa fi deddeebii isaa yeroo ilaalan namoonni lafa gabaa sanyii ni hir'isan. Namoonni kun sanyii yeroo arganii ilaa kunoo gurbaa isa duudaa fi arraba didaa ittiin jedhu. Itti dabalaniis gurbattiin illee bareeddi arrabaa fi gurrattiitu rakkiste malee jedhanii itti qoosu. Sanyiin garuu duudaas miti didaas miti. Yeroo gara suuqii baree adeemu dhimma dhaqeef itti himatee abbaa suuqichaa waliin haasaa taasisee gala. Sanyiin hir'ina qaamaa hin qabu. Kaayyoonsaa namoota lafa gabaa wajjin hin wacuudha. Sanyiin namoota lafa gabaa sana waca isaanii dhaga'eera. Callisee deebii utuu hin kenniniif darbe. Sababiin isaa wanti isa barbaachisu isaan bira waan hin jirreef. Sanyiin waa'ee ofii isaa duwwaa osoo hin taane waa'ee namoota ba'anii lafa gabaatii waa bitataniis yaaduu eegale. Yeroo tokko gara lafa gabaa deeme namoota waa bitatanii wajjiniin dubbii eegale. Yeroo kana namoonni lafa gabaatii waa gurguranii sanyiin nama dubbachuu fi dhaga'uu danda'u ta'uu isaa arganii baay'ee dinqifatan. Itti dabalaniis waan inni dubbatu yeroo dhaga'ani na'anii ittiin mormuus hin dandeenye. Namoonni baay'een kanaan dura achitti miidhamaniiru. Horii isaaniis wanta muraasatti baasaa turan. Sanyiin abbaa suuqichaa waliin haasa'ee namoonni kun gara isaa akka dhaqan haala mijeesse. Namoota tokko tokko argatee yeroo inni geessuuf jedhu iddoo wacaa yeroo ga'an darbuu hin danda'an. Achuma ga'anii horii isaanii wanta muraasatti baasanii galu. Haa ta'u malee sanyiin abdii hin kutanne itti deddeebi'ee fala baay'ee falee namoota karaa malee miidhamaa jiran kanaaf gorsa ka'aa kennuu itti fufe. Guyyaa tokko namoonni lafa gabaatti ba'anii waa gurguranii sanyiitti lola kaasanii dhagaadhaan dhaanii gadi gottatan. Sanyiin garuu achii ka'ee dhiiga isaa ofitti haxaa'ee madaa isaa hidhatee
midhama guddaa keessa dhaabatee namootatti karaa agarsiisa. Namoonni dubbiin sanyii galeef tokko tokko galanii itti yaadanii iddoo inni jirutti sanyii barbaadanii waadaa seenanii fi si biraa hin deebinu. Jireenyi kee nutti toleera. Ati gatii xinnoo baastee waan baay'ee bitatta. Nuti garuu waan qabnu hundaanuu har'aaf kan nu ga'u argachuu dadhabaa jirra. Kanaaf ka'i gara suuqii waa bitattu nu geessi jedhanii. Sanyiinis yeroo kana dhaga'u baay'ee gammadee bakka suuqii deemee namicha waliin haasaa taasise. Namoonni gara isaa dhufan baay'ee akka ta'anii itti himee namichis sanyiitti gammadee namoota kana simachuu fi nyaachisa guddaa qopheessuu eegale. Sanyiidhaan immoo namoonni kun baay'ee waan miidhamaniif dhaqii fidi jedheen. Sanyiin gara lafa gabaa deemee namoota kana waamee namoota kan biraas argatee fudhatee karaa isaa itti fufe. Namoonni kun yeroo fuulleetti ilaalanii iddoo baay'ee nama gammachiisuu fi iddoo baay'ee nama hawwatu arganii abbaan suuqichaas namoota kana argee baay'ee gammade. Namoonni kun kaleessa na jalaa miidhamaniiru. Ammaan booddee garuu nan faayifadha. Nyaata ga'aas nan kennaaf jedhe. Yeroo mana namichaatti dhiyaatanis namichi namoota isaan simatan itti erge. Namoonni ergaman kun yeroo namoota kana bira ga'anii ofitti qabanii dubbisanii miidhama isaaniifis gaddaa aara tolaatti agarsiisanii fudhatanii karaa isaanii itti fufan. Yeroo mana namichaa ga'anii namichi baay'ee gammadee isaan simate miidhama isaaniis ilaalee garaa baachuu dadhabe. Namoonni kun huuqqataniiru. Uffannaan isaaniis irratti xuraa'eera. Jireenyi isaaniis miidhama guddaa keessa ture. Yeroo kana namichi namoota kana fudhatee dhaqee dhagna irraa dhiqee uffata isa caalu itti uffisee iddoo gaarii isaan teessise. Hoolaa coomaa isaa qalee fi nyaachisa guddaa godhee fi amma isaan irraa afutti nyaachisee obaase. Erga nyaatanii dhuganii isaanii wajjinis haasa'u eegale. Innis isaaniin akkamitti gara kana dhuftani? Dur eessa turtan? Amma immoo maal argitan jedhee isaan gaafate. Isaanis deebisanii fi gara kana dhufuu yaadaa hin qabne. Nuti iddoo gabaa amaleeffanne qabna. Achuma dhaqnee waa bitannee galla. Sanyiin garuu yeroo hundumaa darbee as dhufee wantoota gaggaarii bitatee galaa ture. Yeroo baay'ee gara keenya dhufee akka nuti gara kee dhufnu nu gorsaa ture. Nuti garuu gorsa isaa hin fudhanne. Namoonni lafa gabaatii waa gurguranis lola itti kaasanii dhagaadhaan dhahaniiru. Garuu utuu abdii hin kutatin
nutti deddeebi'ee nu gorsee akkaas dhumnu kan godhe gorsa sanyiiti. Iddoo kanaan dura turre horii baay'ee baasaa turre. Garuu wanti nuti argannu muraasa. Yeroo hundumaa bituuf dhaabbanna. Humni keenyaa fi horiin keenya iddoo waa hin baasnetti lafa wacaatti dhume. Amma erga si bira dhufne jijjiiramaa arganne. Manni kee waan hundumaan guutuudha. Nama gammachiisa. Mana kee waciin jiru kabaja qaba. Erga si bira dhufne aara galfii guddaa arganne jedhanii deebisaniif. Namoonni kun kanaan dura eelaa jabaa keessa turan. Amma garuu yaada isaanii naanniffatanii gara boqonnaa fi gammachuu gaariitti dhufan. Namoonni lafa gabaa garuu akkuma durii namoonni baay'inaan dhufanii waan irraa bitu jedhanii iddoo qabatanii namoota eegu turan. Namoonni garuu akka yeroo darbeetti dhaquu hin dandeenye. Namoota muraasa duwwaatu dhaquu eegale. Kaleessa waa muraasaan namoota gowwoomsaa kan turan har'a galiin karaa dalgaa irraa citeera. Iddoon gabaa yeroo muraasa booddee onaa dhufe. Naggaadonnis waan godhan wal dhaalanii waan ta'e kanatti dhiphachuutti ka'an. Haa ta'u malee furmaata argachuu hin dandeenye. Kaleessayyuu namoonni kun isaan biratti kan miidhamaniif karaa waan wal dhaalaniif malee jaallatanii miti. Amma garuu iddoo isaanitti aara galfatanii iddoo wanta isaan barbaachisuun guute nama isaanii fo'u namicha nagaa gabaa tasgabbii qabu argataniiru. Egaa kanaan booddee akka kaleessaa miidhamuun, saamamuun, rakkachuun afeera. Amma namoonni hundinuu daandii sirrii qabataniiru. Namoonni kun kaleessa wallaalummaadhaan miidhamaa turan. Har'a garuu akka kaleessaa miti. Kaleessa namoonni humni keessanii, qabeenyi keessanii fi yeroon keessan iddoo hin taanetti qabe namoota kanarraa baradha. Walitti himaa warri hubattanii namoota hubachiisaa. Biyyi lafaa hadhaa fi summii suuta suuta nama nyaatudha. Dhugaa fakkaata soba. Ifa fakkaata dukkana. Gaarii fakkaata hamaadha. Kan yaalu fakkaata ni miidha. Hin gowwoominaa. Wanti gaariin tokko illee isa keessa hin jiru. Qaroominni lubbuun oolchine qaroomina miti. Harkaa ba'aa kottaa kan dhuftan bulaa fi namni isin baatu argameera. Karaan dhugaan jireenya. Gara isaa kottaa arjaa garraamii inni nama hundumaaf gatii baase gabaa isiniif hin malle keessaa iddoo jireenya keessaniif hin taane keessaa harka isaa bal'isee isin waamaa jira. Kottaa Yesuus Kiristoos Waaqa haraaraati. Gabaa maleeffattaan kaleessaa keessaa ba'aa kottaa. Manasaa nagaa qabbana aara galfiitu jira. Horiin keessan wanta waa hin baafnetti isin duraa hin badin. Isa bira kottaa. Isa biraa jireenyatu jira. Isaaf buluun gammachuu bara baraati. Qopheessee kan isiniif dhiyeesse
settanyi lamman jedam kutaa biraan walitti deebina.